Ashamaa erga fuunee daawwattootaa fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii irra deebiidhaan baga irreecha bara 2015 akka lakkoofsa habashaatti siin ga'e jecha egaan irreechi finfinneedhaa seenaa gurguddaa galmeesse seenaa gurguddaa inni galmeesse keessa viidiyoolee gaggabaaboo tokko tokko qabadhee isiniif dhiyaadhee jira. Viidiyoolee san keessatti maaltu isin ajaa'ibsiise yoon jedhe bifa koomentiitiin deebii keessan kennachuu dandeessan. Viidiyooleen har'aa jalqaba irratti kan isin hin dhiyaatu yeroo Jawaar Mohaammad irreecha mana isaatirraa bahee addunyaa fi qeerroo Oromoo dinqisiisee kabajaa guddaadhaan osoo waraanaan hin marfamin eegdota isaatii fi qeerroo Oromoo qofaan gaafa deemu gammachuu guddaan hawaasa kanatti argamee jira jechuudha. Kana qofaa miti. Irreechi bara kanaa irreecha tasgabbaa nageenya cimaa qabu akkasuma jaalala ergaa bareedaa qabu of keessaa qaba. Kana qofaa miti. Irreecha baranaa keessatti alaabaan adda bilisummaa Oromoo kan alaabaan ABO'dha bilisaan mul'achaa turte shororkaa tokko malee dhukaasa yookaan doorsisa tokko malee jechuudha. Kun injifannoo guddaadha saba keenya. Irreecha amma dura darbee fi kan baranaa wal bira qabdee gaafa laaltu raajii gurguddaa argitaa jechuudha. Hundumaafuyyuu gootichi keenna Jawaar Mohaammad guyyaarraa irreecha irratti haala ajaa'ibsiisaa ta'e mul'atee jira. Namoonni takka takka mana teettee sabboonaaf gooti gabbaatee aadaa ofii Oromummaa ofii mul'istu akkasuma namoonni jajjaboon Oromoon qabdi jedhamee fi bebbeekamtii qabu hundi argamanii jiranii Shimallis Abdiisaa argamee jira. Adaanech Abeebee argamee jira. Sadarkaa Abiyyi waltajjii keessatti argamuutu irrattillee mul'atee jira jechuudha. Kana jechuun Oromummaan faaya miidhagina kana qofaa miti. Olloota keessaa biyyoonni akka Keeniyaa fi Soomaaliyaa mul'atanii jiranii akkasuma uummanni kibbaa hedduun achirratti argamee jira. Amaarri silaanu keessa jirti iyyuu hundumaafuyyuu aadaalee mul'atan haala jiruu fi haala achitti ta'ame mee viidiyoolee gaggabaabaan simbiraan ga'u kanatti ilaaltanii qeerroo fi qarreetti akka bohaartan abdii qaba. Hunda caalaa bu'aan irreecha kanaa waashanii fi jahaa oli. Inni jalqabaa maalinni aadaa duudhaa Oromummaan tokkummaa fi nageenya akka ta'e mul'isuudha. Inni biraa mootu biyyattii san keessatti aadaan Oromoodhaa addunyaadhaaf bareeduma akkamii akka qabaatu. Dabalatee wantoota xixiqqoo hedduutu jira. Qeerroo fi qarreen kophaa jiran shamarree babbareedduu achitti ilaallachuudhaan kan bultiif ta'an bultiitti dabarsanii kun jaalallee godhatee wal barnoota adda addaa waa hedduu qabaa jechuudha. Irreechi hundaafiyyuu viidiyoo keessatti waan argitan ta'a taateewwan achi keessatti ta'ame jechuudha. Ammas nu faana ta'an affeerraa keenya viidiyoo kana wajjin turtii gaarii qabaadha. Nama duubatti diima. Biyya keessaa fi biyya alaa teessanii warri nu hordoftan daawwattoota Oromiyaa Miidiyaa Neetwoork baga dukkana gannaa baatanii booqa birraatti ceetan saddeetaan isinii deebi'u of kalaa isiniin jenna. Irreechi birraa kahoraa Finfinnee guyyaa har'aa of kalee bifa simboo qabeessa ta'een miidhagee kabajamee darbeet jira. Baga geessanii baga waliin geenye jenna. Kabajamtoota miseensota qophii odeessaalee akkasumas guyyaa irreessaa
waayilan koo yoon ingidaa fi wuyuwaari oo dabalatee baga geessan jechuu barbaada. Bag jiraa taabuli bag geessan waliin. Ayee irreechi baranaa karaa miidhagaa ta'ee fi hawwataa ta'een kabajameeti ka jiru uummati keenya miira garaa garaa keessa jiraatullee irreechi warra Finfinnee karaa miidhagaa ta'een of kaleeti ka jiru baga gammaddan jechuu barbaanna. Ana abbaa malkaa fakkaatan kare dhufe gabanumaan warra mana uffataa buliqeerroo hedduu warra akkanatti nu faayaniif galata galchinaa gara marii irreechaatti deemna jechuudha. Irreechi oolmaansaa maal fakkaata miirooti irreecha irra turan Finfinnee dabalatee naannoo isheetti maal fakkaatan kan jedhu irratti mari'achuudhaaf jirra. Jalqaba irratti baggeessan jechuu dandeessa carraas kennu. Yaa Oromoon biyya keessaa biyya la jirtan akkuma Abrahaam jedhu bakki ittiin isaan gahe ayyaana barana habare garee illee rabbi nu tolchinaa habara kana kun milkiin xumuramu isa dhaga'u jirra. Irreechi hora Finfinnee guyyaadha kabajamuu jiru. Al gaariin deemuu jira. Qeerroon Oromoo jaarsa jaartiin diqqaa guddaan dargaggeessi bakki jiru uffata aadaa mimmidhaagaan Oromoon akkam bareeda dheeyyoo irra gan beeku beektaa. Oromoon Itoophiyaa keessa iyyuu Oromoo bareeda nam cufcaala dubrallee mimmidhaaddu qabnaa. Dhiiralli mimmidhaaddu qabnaa nu dabalate jechuudha. So irreecha almidhaagateen deemuu jira waan akka akkaatti irraa mul'achuu jira. Dargaggoota Oromoo baanii waan gargaraa dhaadannoo gargaraa dhageessisu sirba gargaraa weedduu aadaa waan babbareedduu akka akka agarsiisuun dabarsuu jiru baga geettan jedha jiralleen. Egaa akkuma isin iyyuu tuqxan Oromoon haalotuma garaagaraa keessa ta'eeti ayyaana kana kan inni kabajataa jiru. Ammoo hundaa olitti jiraatanii har'a ga'uun hin caala. Baga jiraattanii har'a geessanii baga guyyaa miidhagaa kanaan isin gahee dhagaa yeroon itti aanus miidhagee akkatti isiniif fufuuf hin abdannaa. Baga geenye hundumtuu baga milkoofne jechuun barbaada irreecha baranaati. Irreechi egaa waltajjii galataati. Akka Oromoon jedhutti ayyaana galataa yookiin Thanks Giving jedhaniini. Kana biratti immoo eenyummaan Oromoo, tokkummaan, aadaansaa, miidhaginnii fi simboon Oromoodha. Irreen Oromoo itti calaqqisuudha. Walumaa galatti waan Oromoo ibsu guutuu karaa ta'een waltajjii ibsu jennee fudhachuu hin dandeessa. Irreechi baranaa immoo kan yeroo kamiyyuu caalaa dhimmoota adda godhan baay'ee qaba. Keessumaa yoo laaltan amma waltajjiiwwan magaalaa Finfinnee keessatti deddeemaa turan taateewwan magaalituun keessummeessaa turtu ayyaana kanaa wajjin wal qabatee waan hedduu adda godhan baay'eetu jiru. Guddina isaatiin garuu aga irreecha bara 2019 ga'u. Irreechi sun riikardiidha itti fudhatu hin dandeessu 2019 yeroo jijjiiramu dhufetti jechuudha. Garuu immoo akkuma yeroo kaanii Oromoo qofa osoo hin taane sabooti biyya sanaa miira gaariin simataniiti kan jiranii. Sabootni akka Sidaamaa, Alaabaa, Geedoo, sabooti akka Burjii irratti hirmaatanii jiranii. Faranjooti illee hirmaattee jirti. Kun waan baay'ee nama gammachiisaati. Habar 2019 historical seenaa keessatti irreechi guddaa nami eventoch yookaan maani festival gugurdaa jiru gugurdoo taate gugurdoo Afrikaa keessatti taate keessa riikardii cabsu isaan qabadha. Namooti miiliyoon 12 ol taanetti barsuun irratti hirmaate. Of course habar 2019 hammaan tana wal birqabnu ilaallee ta'uu hin danda'u. Maal jennaani gaafas tokkummaan Oromoo. Sadarkaan mar gubbaa jiru kan gubbaan jiru nageenyi biyyattii aalii Itoophiyaan kee jirtu aalii Oromoon kee jirtu aalii Oromiyaan kee jirtu habar 2019 addi ture bari sun adu sila jabaate tokkummaan Oromoo jabaate wal dhageettiin jabaate biyyitti naga qabaate irreechi seenaa keessa yoo ka dhageettu taate namjaan jalqabam jedhanii jaaroleen seenaa waan kan kabeettu jaarolee jaanitti naannoo bishooftu kana walitti dhufe dhokatee irreeffachaa ture. Bar 2019 ammoo nama miiliyoon 12tiin kabajame deebisee 2020 gubbaatti duwwaa ta'ee 2021 diqqoon gooma har'allee hin goomaachuu akka 2020 sun hin taane. So akka biyyattii kee jirtuuf akka isaatti har'a Oromoon kee jirtuuf aalam jirullee bareeda fakkaata. Yoo tokkummaa qabaan, yoo wal dhageetti qabaan, yoo jaalal qabaan, yoo harka wal qabannee waliin dhaabban. Irreechi Oromoo kan Oromoo miiliyoon 60 qofa osoo hin taane addunyaa guutuu hawwata goone riikardii adda baasuu dandeenya. Kun waan diqqoom jedhaman. Akka Oromoon barbaadu sana taheeraa yoo jennee ilaalle akka Oromoon barbaadu sana hin taane irreechi baranaasi. Haa ta'uuti ammoo irreecha waggoota lamaan darbanii irra baay'ee fooyya'aa ture jechuudhaaf hin dandeenya.
mirri gara gara dankawan gara gara antroni jiru hal makana kesa darbe so ko fa hawasum tikenya matansa mirri ni kesa jiru nijira garin du'a jira garin hida jira garin ga wahiddu tujira harra wan sanan baye ballana ha sawun subarbat sada jenne hin ya no harra wa marre chayo dubanne tola dankawan gara gara duma kesa ta e di betumammo baye kabajachu da fi danta hijira garu recha barana ra wanti akanof gafat unata sise ne kan brane amma motumman kun recha wul kabata ya demsa kamida kan nordo fajiru recha ganda ganda ratti gelcha jira recha ganda ganda tidange sa jira gafi jiru akati kastu kan sitasi suda hal mir gara motumatin mulatatu finfinne ke sayo fudatte ilalte finfinne mi eksani irrecha fakke suda fkayro kami olite yero san etti immamani hojjetan argita gama komishini tourism yoromiatinis gama bulchin samagala finfinne tinis wan finfinne ke sejiru yero san rat investigodani hoji gudda hojjetani dakanete argitu hatauti ummani oromo finfinne dan alajru mo irrecha magala finfinne te kab mukana ba e retir mate akanni hin kabayin daange suutu mulata kan gamalitaatin do akanni holota olinder binetaasi fa majira managajja kolobo akolinder binetaasi fa mate kan ejiru kan gara bahati do daama keessa darbe gara finfinnet gara bishoftu takkani asin cenetaasi fa majira kallatti gara garatin daange famne jira kana kana gafalaltu ega oromon finfinnet makeessa finanno shejiru kan kan durseese enelle heddu ma anta if bal inane ba e refachu daf dende emale oromoni finfinni dan alajiru refate rajachu daf srakiza kanarra kanene hubadon motumman recha kana gandu maganda tigelcha jira ganda ganda tigange sajira wanjedo yo amdisu e wanni recha barana recha kumala mafi kuda sagali waji wal fakke sinjira kumala fakke sagali jachu barata kalan magala finfinne bulchatu reda finfinne ke satti magala gamo won magalati adobai won magalati even namoti unfa manasani faji abagadati ne fayuratika argaman guyotalaman sadandarban torban recha kana kesechuda waltaji won recha karamotummatin qopaturan kara komishini tourism oromia kasumas karabulchi samagalafi finnefi bulchi sinan oromia symposium yokin forum recha qopesejira wandu kuno gota fandar medema ture kara kanan qopi bara kumala mafi kuda sagali yero tokuma oromo sadarka umar peak sadarka fitir ragayet jiru fakata karabiratin mo akawi hun kase irre chahora finfinne finfinne fi nanno ashe warri jiran qofa ak irre fatani wan qopai fakata almost bulchinsi motuma kana finfinne ratti warri refachu kabu warra finfinne marse jiru fi warra finfinne jiru qofa jede wa murtese kutate kay fakkat malifi finfinne ra radiesi kilometer ibaratti kan jiru ambo ugramature warri jimmarra ka andu fanturo ugramaturani gara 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 tinis ugramaturan warri recharatir matemmo irrecalan sani gurumuda na hadu fam male jilaada irrecha jedamani godinale godinaletti karamotummatin kurfani yokin qindaniti kanufani finfinne fayun barechun foli recha godani magalot ma kutale buljiza anale magala finfinne qabdutti namot recha qufan simachun ak positive side yokin mo wan jejjebe famu qabuta e do jiru garu irrechi kun karamotumman yadefi yade qof ak kabajabu fi namoti lakof irrech voltaji kanaf malun akanirmane gochun hankinoto gudda irrech kana ratarge ke malse fakkate abraham yero duwan kana rawanito khobachu dandeno dien kana jalbulti irrecha gubata kumjenne ujile mimda gongar motumati mumullatani lenin jiran dugadu bacho ujile tanammo qamum motumati debise sadarka ganda sadarka ana sadarka godinat isa digar gitajechu arum rawannu bachu dandetu divisiono khan garagarumma gare motumma angwar ka qabda xejir ta garsifta warri federala yo xaw warri nanno gubajir rech kuna keyamamu fwan rech kana barbaach sawan tok tok gare do jachu jiru gare ngari ntana gubajir ta magalos gubajir ta godin gubajir irmatot recha magal way xisa to kamso xeso matam lit oromia xesa wana kara daga wujiru ma xen kali oromia gar finfinne takin dumne o kamsan jajjabdun dalaga daga tur gare caravana nairobi kenya ra khatiach dat
moyaletti tisani warra gubbarra oromiyan yokan kami federala eyemef ittisun kumalif se pakaseta caasale motum oromiya khesa gareni jiboromo qabtu gareni jiboromo qabtu lote sentoti of course ta suwaruma dominate goda lote sentoti sun umatoromo yakambaye magal finfinese gare ukubsatu jireje.